Jirra jirtuu fayyaa keessanii nagaa kootii galata waaqayyoo baga nagaa fayyaa taatanii ani jira baga jiraattan isiniin jecha egaa har'a waan dhufeefi gaafii keessan tokko jechuudha deebisuu fi akkasumas immoo wantoota tokko gaafii keessan irratti waliin dubbachuuf jechuudha. Hamma xumura qophii keenyaatti nu faana turaa nu faana bashannanaa isiniin jechuu nan jaaladha. Egaa garuma gaafii isin na gaafattaniitti ce'a jechuudha. Egaa gaafiin obboleewwan kiyya na gaafattanis akkas jedha. Lubbuu koo mee naa deebisi maaloo kan mana madaamitti gatee bahe hoo akkamittiin galuu danda'a? Garuu madaamin biirootti na deebistee jirtu na deebisteen jirti maaloo na deebisi jette. Isheen tokko immoo paaspoortii meeqaan haaromsuu qarshii meeqaa amma lubbuu mee naa deebisi dhiifama garuu jettee jirti jechuudha. Egaa dhiifama hin barbaachisu gaafii waan beekanirraa walii deebisuudha malee dhiifamni hin barbaachisu isiniin jecha asumarraani. Gaafii inni tokkoffaan egaa biyya kam keessa akka jiraattu hin beeku obboleettiin kooyi. Garuu immoo lakkoofsa yoo qabaatte yookaan immoo lakkoofsa paaspoortii keetii yoo qabaatte paaspoortii kee dhattee baafachuu ni dandeessa jechuudha. Akkasumas immoo paaspoortii kee imbaasii dhattee imbaasiidhaa paaspoortii barbaada na jalaa badee baafachuu barbaadda moo maal gochuu barbaadda siin jedhu eeyyee baafachuun barbaada jettaan tajaajilli kan irra darbe yoo ta'e immoo haaromsuun barbaada garuu harkaan qabu lakkoofsa isaa hin beeku jettee haala saniin baafachuu dandeessa. Tarii maallaqa guddaa si gaafachuu danda'a. Yeroo baay'ee onlaayiniidhaan jechuudha kan baafamu. Namoota akkasiisanii wal qunnamtanii baafachuu ni dandeessu jechuudha. Fakkeenyaaf amma mana sanii gadi bahuun natti hin tolu yoo jettan lakkoofsa keessan kooppii paaspoortii keessanii of harkaa qabaannan namni isinii baasuu hin danda'a namni amanamaan tokko jechuudha. Garuu yeroo baay'ee asirratti ijoolleen keenya paaspoortii baafannaa paaspoortii keenya of harkaan geenya jedhanii namoonni hedduun ijoollonni hedduun maallaqa isaanii nyaataman jiru jechuudha. Maaliifii hundumtuu paaspoortii isinii baasna paaspoortii isinii hojjisiisna jedhanii maallaqa nyaachaa turan jechuudha. Keessattuu ijoolleen Imaaraatii keessa jiran baay'ee miidhamaatii turan jechuudha paaspoortii baafanne jedhanii. Kanaafuu yoo sii dandahame obboleettii tiyyaa akkasitti baafachuu dandeessa yookaan immoo qaama dhaqxee paaspoortiin na jalaa badee paaspoortii kiyyaan barbaaddadha lakkoofsa isaa hin beeku yoo jette achumatti ashaaraa akkuma duraan paaspoortii baafatte sanitti paaspoortii kee barbaaddachuu ni dandeessa. Yoo paaspoortiin kee tajaajila qabaate eeyyan tajaajila qabaa yoo kan tajaajila hin qabaanne ta'e yoo madaamin kan deebistus ta'e ni argama ni fudhatta jechuudha. Egaa namoota hedduutu yeroo galiisaa dhiifama taasise jechuudha. Mootummaan biyya Imaaraatii yeroo dhiifama taasise sanitti namoota hedduutu paaspoortii isaa haala saniin barbaadee argate jechuudha. Isiniin galee egaa hiriyaan tiyya takka asumarraan jechuudha paaspoortii fudhachuu hin dhandhe ishiin garuu galtee biyyatti baafachuu barbaadde jechuudha. Paaspoortiin ishii tajaajila qaba. Paaspoortii ishii tajaajila qaba. Akkasumas immoo warri ishii fuudhaniitoo biirootti deebisanii jiru jechuudha. Akkuma amma obboleettiin koo gaafii naa kaaste erga biirootti deebisaniin booda obboleettiin keenya paaspoortiin ishii tajaajila qaba. Hogguma san har'uma san dhattee ashaaraa fuulaa jechuudha ashaaraa ijaa ashaaraa harkaa hunda kennite paaspoortii ishii yoo laalanu achuma arganii fi bakka ishiin badde sana jechuudha. Achii dhattee fudhatte jechuudha bakka badde sanii. Fakkeenyaaf amma biyya Imaaraatii keessa Shaarjaa keessaa yoo baddan fakkeenyaaf Aliheen yoo kan jiraattan ta'e baddanii Aliheen kan jiraatte yoo ta'e Shaarjaa dhattanii fudhattu jechuudha. Akkasiin bakka san biiroo jiru dhattanii fudhattu jechuudha.
yoo himmootu haliheen shaarjaa jiraattan haliheen dhaxxanii fudhattu jechuudha. Yookaan immoo yoo bakkuma itti bade sanitti isinii deebi'a jechuudha. Ani amma shaarjaa keessa hin badee Dubaay keessan ture. Dubaay keessaa shaarjatta fudhadhe jechuudha. Shaarjadhaan dhaqee waraqaa kan achitti paaspoortii achitti fudhanne waraqaa achi ittiin na baasu fudhadhe jechuudha. Shaarjadhaan waraqaa fudhadhe jechuudha. Ani paaspoortii hin fudhanne. Sababni isaas paaspoortiin kiyya tajaajila hin qabu. Haaromsuu barbaada osoo isaan haaromsuu barbaade haaromsuun barbaada osoo hin jedhee yeruma isaanii baasanii haaraana kennu jechuudha. Ammoo achitti yeroo isaanitti waan natti hin mijannee fi galee baafachuu waan barbaaduuf maalin jedheeni galuun barbaadaan jedhe jechuudha. Isinis gaafa fixattan akka itti galtanii nama gaggaafattanii galtanii biyya keessanittis baafachuu dandeessu. Garuu immoo achiis fudhachuutii ni dandeessu jechuudha. Haalli yoo isinii mijate kuni haala irratti hundaa'a jechuudha. Akkasumas immoo paaspoortii meeqaan haaromsuu biyya keessatti ta'ee biyya alaatti ta'ee hin beeku. Garuu biyya alaatti jechuudhaan Imaaraatii keessatti akkan dhagahetti 2,000 jedhama. Paaspoortiin ijoollee baay'een gara 5,000 kan kaffalan hedduu jiru jechuudha. Paaspoortii haaromsuu fi anaafuu haga 3,000 wayii kaffalii sii baasnaa naan jedhanii turanii ijoollumti keenya jechuudha. Warroon afaan keenya. Ani immootu yeroo sanitti 3,000 sanii naaf hin mijanne kennuunis yookaan immoo baafachuunis naaf hin mijanne waan ta'eef ani galee asitti baafachuun murteesse waan ta'eef haala sanii nan galee jechuudha. Kanaafuu immoo yeroo sanii yeroo dhiifamatti fayyadamanii galassan paaspoortiin 2,000 haaraa waan akkasiisan jechuudha. Amma hin beeku jechuudha waa'ee kana. Garuu biyya keessatti paaspoortiin kan ittiin haaromsamu yookaan daddaftee muddamaan baafattu ta'e 32,000 walumaa galatti. Yoo immootu kan suuta fudhattu ta'e hanga 1,000 hanga 2,000 akkas jechuudha. Haga paaspoortiin inni kun 600 jechuudha. 600 kun haga 600 yookaan kanarra hin jiru jechuudha. Suuta jettee naaf haa bahu hoo jette. Yoo immoo dafee as chokkaayee naaf haa bahu har'a waan hunda xumuradhee borutti paaspoortii kiyyan barbaada yoo jette 32,000 si fixa jechuudha. Walumaa galatti kana fixa. Yookaan immoo 20,000 fakkeenyaaf ani asallaatti galmaa'een asallaarratti birriin 4,000 keenyaanaan jedhan. Birriin 28,000 kan paaspoortiitii Finfinneetti ergamaa Finfinnee dhaqxee fudhattanaan jedhan. Tole jedheen ani birrii asumatti kaffalee isaan kan waan asitti kompiitaraan barbaadanii gaafatanii maallaqa haganaa ergii hagan ergite siif bahaa jedhanii achi isaan walirratti erganii isaan yeruma isaan maallaqa san hin galchan jechuudha. Erga galchanii ani maallaqa kiyya kaffalee booda dhaqee tanan risiitii naaf kenname isaan argisiisee akkasitti fudhadhe jechuudha. Kana fakkaataa hordoftoota keenya horaa bulaa. Asumarraanii hordoftoota keenya egaa akkuma argitanii ijoolleen kun ijoollee haaraa gama keessaan dhufanidha. Warroonni maatii koo taatanii na jaalattan hundumti keessanuu maatii ta'aafii jirtu akkasumas maatii ta'aafitoo ijoollee qaqqashtiiwwan kana jajjabeessaa booddeetti waan haaraa isinii qabannee akka dhufnuuf isiniin jechuutii nan jaaladha. Egaa qophiin kiyya har'aaf xumuradhe asumarratti qophiin kiyya har'aaf qopheeffadhe asumarratti xumuraa. Haga qophii biraatiin immoo walitti deebinutti nagaan nu turaa isiniin jecha liinkii as jalatti koomentii jalatti isiniif kaa'uun dhaqxanii warroonni maatii hin ta'iniif ijoollee tanaa maatii ta'uu warroonni maatii taatan immoo dhaggeeffachuu hin dagatinaa isiniin jedha.